Buruukeen kaleessa imalaaf jedhee ayimiidhaa konkolaataa akka bite baay'een keessan argitaniittu yeroo sanayyuu hin barbaadu sarkaan fuudhosuma jettu jechuudha kan ishiin harkaa fuutee qulfee jechuudha. Shamaa akkam jirtu hordoftoonni lammii fi keessummaa amaatti keessan jirtu nagaa keessanii isiniin jechaa egaa akkuma beekamu na jabeessaa na wajjiniin ta'a isiniin jechuun barbaada lammiiwwan kiyyaa qaalii dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Ani ayimii kanadhaan baay'ee tokko na ishee dinqisiifadha jechuudha. Yeroo ammaa kana dubartoonni baay'een isaanii jechuudha faayidaa irratti mana irratti hundaa'u konkolaataa irratti hundaa'u jechuudha. Ishiin garuu jaalala dhugaa fi jaalala dhugaa irratti hundooftee yeroo deemtu baay'ee tokko namatti tolti jechuudha. Har'a yeroo darbedha kan inni jaalala gaafatee jaalala isaas illee deebistee fitoo jirti. Ani isaan irraan dubbadhu malee akkoo baay'een isaanii jaaladhaan dhaggeeffadhas jechuudha. Har'a immoo egaa jaalalli deebi'ee booddee waan baay'ees akka waliin dabarsan kallattii garaagaraatiin waliin hojjetanii dhufanii jechuudha. Haala ajaa'ibsiisaadhaan iddoo kana ga'aniitu jiru jechuudha. Ishiin akkuma kaleessa dhufettiin yeroo kana nan barbaachisu konkolaataa wanta ta'eef haadha isaatiif abjuu guddaa qaba. Kansaa dubbatamee hin immoo waan baay'ee anaaf ta'eera, waan baay'ee waliin dabarsineerra, waan dubbadha waan jedhayyuu dubbachuu hin danda'u kan jettudha jechuudha. Egaa isa kanaaf konkolaataa hin fedhu hin barbaadu kan ishiin jette jechuudha. Yeroo inni dhufuttis egaa waan tokko waliin haasawanii yenee fiqir jetteenii baay'ee si jaaladha. Akkasumas immoo iddoo wayiitti mucaa isaatii jedhanii fa'i dubbachaa turanii anumtuyyuu nan shakkaa ani mucaa keetii laata jedheenii jettee erga jettee booda ani konkolaataa kana hin fedhu yeroo kanatti si harkaa hin fuudhu kan ishiin jetteeni. Jalqaba garuu konkolaataa kiyya baay'ee oofuu barbaada jennaan kaleessa maal jechaa turte amma immoo sa'aatii kana hin danda'amu boruudha yoo ta'e irraatiin kanaafee jedheen innis jechuudha. Ishiin garuu tooftaadhaan jechuudha itti haasa'uu barbaadde. Yeroo kana keessatti innis immoo ani si jaaladha si kabajaa garuu immoo sa'aatii kanatti konkolaataan nan barbaachisu ani kallattii kamiiniyyuu si faanan jira si wajjiniin ta'eetu jira isa kanaafiyyuu rakkoon qabu kanii ishiin jette jechuudha. Innis immoo maal rakkoo qaba maalidha natti tolee ani si gammachiisuudhaaf jedheen sapiraasii gochuu barbaadeenanidha. Ati immoo kana maaliif naaf hin simattu maaliif kana na harkaan fudhattu jedheen jechuudha. Ishiinis namni kamiyyuu konkolaataa kennameefi yookiin immoo konkolaataan bitameefi gaafa kennamuufi in deebisu nan beeka itti gammadee fudhata. Ani garuu isaan keessaa nama haddaati isaan keessaa haddadha ani immoo isaan ittiin lakkaa'amu isa kanaafiyyuu jettee jechuudha. Sana booda bakka osuma ittiin toliin osuma keessisaa hin gammadiin kanii ishiin jechuudha yookiin immoo inni qulfisan harkaa fuudhee jechuudha. Yeroo baay'ee beektu dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha tokko isa kennaa gurguddaa osoo nama sanatti himiin nama bitanii fi isa immoo osoo abbaa sanaan hin mari'atiin osoo dubartii tokkoon hin mariisisiin yaada guyyaa qalabatii yeroo qalabatii waggaa qalabatii isaanii osoo waliin hin mari'atiin osoo dubartiin sun quba hin qabaatiin isa dubartii hidhanii fidanii qalabatii kennan yookiin immoo qalabatii qubatti godhan. Ana dhugaa dubbachuuf tanaan inni fa'i baay'ee na aarsa jechuudha. Maaliif namni tokko waliin haasa'uu qaba. Namoota sadii argeera warreen qalabatii didan. Ani dhugaa dubbachuuf tanaan ittiin gammadayyuu jechuudha. Maaliif beekuu qabdi bakka. Waan inni beeku inni beekeeti fi kan qalabatii guyyaa qalabatii sana beekuu habaattu garuu yeroo qalabatii sana bara qalabatii sana beekuu qabdi waliin haasa'uu qabu jechuudha. Kanaafiyyuu ani ayimiidhaan dhugaa dubbachuuf baay'een ishii deeggara jechuudha. Jaalala dhiyoo kana harkaa fudhattee amma konkolaataa inni ishii gammachiisuudhaaf waan baay'ee waliin dabarsinee bakka otoon gaarummaa ishii himin otoon tola ishii hin jechiin hin bira hin darbu. Ami jechuun nama haddaati
jedhee dubbachaa ture. Fakkeenyallee ayminuu fudhata ture warra dubartootaatiif jechuudha. Yeroo baay'ee irraa baradhaa waan baay'eedhaan goobaziidha manaamna jedhee jechuudha. Dhuguun goobaziidha dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Bara kana keessatti kan akka isheetti miidiyaa kana irratti jaalala gaafatameyyuu hin jiru. Baay'een isaanii hin gaafatu. Baay'een isaanii guyyaa jaarsummaa isaanii guyyaa cidha isaanii gaafatu. Dubartii kabaja qabdu, dubartii safuu beektu, dubartii safeeffata beektu jechuun kanadha jechuudha. Kanadha eenyummaa ishee eeggattee dhiira jaalatte tokko faana mana tokko keessa jiraachuu jechuun kun dinqiidha dhugaa badhaafamuyyuu qabdi dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Na baay'ee cimtuudha jechuu barbaadeenanii baay'ee cimtu jabduudha. Akkasumallee Buruukeenillee yaada qaba bakka baay'ee fageesse yaada jechuudha. Arrantalli boonyudha ishii maqaan ishii mucaa sirraan godhadhe jetteen jechuudha. Tokko qabee kutaa wayii hoteela wayiitti fakkaate galchee jechuudha. Harkaa milixxee baatee kaachaa turte jechuudha. Gooftaanii jaalala keessan kana caalatanii fi abareechuu baay'ee namatti toltu jechuu barbaada sumadhaan. Na warra